ijoollee baay'een jechuudha. Shamarran gola madaamii keessa hojjettan baay'een keessan gizee namni isinitti haasa'u isinitti dhiyaatu fira keechan fakkaatu fira keenya jettanii garaa laaftu. Nama tokko odoon arrabsin osoo waan godhin namoonni hedduun namoota hedduurraa cittanii jirtu. Maaliif cittan? Maaliif rakkoon akkasii isin mudachaa jira beektu? Wanta keechan baastanii kennitaniit wanti keecha sun gaafa galuu didu arraba lolaa ulee waa biraatitu dhufa jechuudha. Kanaaf dhaggeeffadhaa viidiyoo kana hanga dhumaa dhaggeeffadhaa laayik godhaati. Egaa nagaan daganne ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoo narra qabadhee dhufe ijoolleen baay'een gola madaamii keessa teechanii imimmaan roobsitanii cobsitanii boochan akkasumas gara keessatiinis wanta akkanaanatti himachaa jirtanii hedduu keechantu jira. Viidiyoo waa'ee kanaan durallee hojjedheera. Yeroo darbee waa'uma kiyya muudannoo na muudateerraan ofii kiyyarraa ka'ee sinii hojjedheera. Viidiyoo sanatti namoonni baay'een keessanii akka miidhamtanii fi akka sinillee muudannoo na muudate sin muudatetti koomentii naa barreessaa turtan. Ammallee rakkuma san fakkaatutu mul'achaa jira. Kanaafuu warroonni amma haarawaa dhuftanii viidiyoo kiyya hordofaa jirtanii viidiyoo kiyya kana dhaggeeffadhaatii irraa of baraaraa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa akkas nuti nama hin xunnu nama narrabsinu waan badaa hin jennu. Garuu hoo namni nu barbaadu nu tuquu jechuudha. Yoo siniin jedhu gaafa gara keenya dhufan gaafa nutti dubbatan jechuudha. Keessattuu warroonni biyya keessaa warroonni Itoophiyaa keessas haa ta'u warroonni asitti jira yaa ta'u jechuudha. Kan asis jiraatanii sammuu hin qabne ni jiru. Maaliif shamarruma gola madaamii keessa jirtu taatee miskiina fakkaattee sitti dubbattee ati immoo maallaqa gaafa harkaa qabdu maallaqa san akkanatti rakkadhee waan akkanaan rakkadhee waan ta'eef mindaa koo ji'a dhuftuu fudhadhee tanan si deebisa ati har'a naa kenni gaafa siin jette ati isheen maallaqa harkaa qabdu sun garaa laafta waan ta'eef maallaqa san kaaftee kennitaaf. Maallaqni ati kennite sun ji'a miti oggaattu siif hin deebi'u. Maaliin si deebi'a? Uleedhaan lolaan arrabaan malee maallaqa ijaanuun argitu. Isa bichaa miti. Warroonni biyyaa baay'een isaanii bakka miskiina fakkaatanii sitti haasa'u miskiina fakkaatanii nuu liqeessi gaafa akkanaa si deebifnaa wanta akkanaa gurgurree si deebisnaa huqqubiin kiyya yoo ba'ee si deebisa jedhanii hedduun nurraa fuudhu jechuudha. Gaafa guyyaati maallaqa san barbaaddee gaafattu bilbila sirraa cufatu fedhan bulookkii si godhu jechuudha. Maallaqni namaa kennite biyya mana madaamii teechee maallaqni namaa liqeessite mana madaamii teechee tasumallee deebi'ee siif hin deebi'u. Ijoollee baay'een immoo waan nama garramu maallaqa ji'a 3 ji'a 4 kan waggaa tokkootis kan liqeessantu jira. Akkasumas kan akkaawuntii namaati irratti galchanii nuuf ol kaa'u jedhanii yaadantu jira. Shamarran keenya baay'een hedduun keenya ni hojjennas ni argannas sirriitti argan. Maallaqan argannu obboloota komee gola madaamii keessa hojjennee maallaqan arganna moo argannu maallaqa sirriitti arganna jechuudha. Garuu maal goonaas teenyee yookaan namaa liqeessinaa nu deebisu gaafa rakkootti jennaa yookaan mooyyuu akkaawuntii gandaa irratti galchinaa gaafa galeen gara akkaawuntii kootti dabarfadha jechaa jechuudha. Garuu gaafa ati yaadde sanii gaafa ati rakkatte san maallaqni sun siif hin deebi'u jechuudha. Maallaqa namaa liqeessitee yoo jiraatte maallaqni sun diina sitti bitaa fira keetitu diina sitti ta'aa nama kaleecha si wajjin kokkolfaa taphateetu deebi'eeti immoo balaa birri sanitti xalaata sitti ta'aa ati nama xuxxeetii miti bara waan keetiin kennitee raawwatteet ittiin arrafamta. Kanaafuu qabadhaa waan keessan hin kenninaa waan keessan. Isheen har'a teechee akkaawuntii namaa irratti maallaqa galchaa jirtu. Maallaqa waggaa tokko waggaa lamaa yoo galchitee jiraatte agamma ammaan booda garuu maallaqa akkaawuntii namaa irratti galchitu san dhaabi. Obboleecha keetis haa ta'u obboleettii keetis haa ta'u
maatii keetis haa ta'u, abbaa keetis haa ta'u, haadha keetis haa ta'u, maallaqni maqaa namaatiin galaa jira taanan, namoonni Itoophiyaa baasuu danda'u taanan, maallaqni keessuun na amanii baankii keessa siif taa'ee sin eegu. Gaafa galtu maallaqa dhabdee ni maraatta, ni qawwasta. Biyya ormaatti illee deebitee hojjechuuf hamilee ittiin deebitu dhabuu bira geessa. Keessattuu kanii maallaqa waggaa dheeraa mana ormaa teechee akkaawuntii namaarratti galchitu gaafa galtee guyyaan sitti dukkanaa'a. Maallaqa madaamiin ta'e baatiidhaan sii kenniti taanan waan kee qabadhuutii madaamirraa fudhadhuutii irra dutti du'iitii maaliif as keessa gadi ruuqqanne jechuudha. Maallaqa keetii waan ta'eef bakka barbaadde dhuffachuu hin dandeecha. Yoo si bira taa'es sharafni hin dabala malee hin qannasu. Akkaawuntii namaati irratti galchitee muluu isaa dhabdee boo'urra asitti irratti duutee gaafa qabatte gaafa galuuf baatiin tokko si hafetti gara biyyaa ergattee saniin booda galtee maallaqa keetti fayyadamta. Siif galee kanaafuu jechuudha. Akkaawuntii namaarratti maallaqa hin galchiin. Akkasumas isheen maallaqa namaa liqeechitee naa deebisu jettee eeggachaa jirtu sun. Maallaqni liqaa sun siif hin deebi'u. Nama saniin adda si kutaa. Nama jaalattu saniin diina si godha. Nama akka malee jaalatan. Nama akka malee itti baqqaa yeroo hundumaa nama san wajjin haasa'uu arguu hawwanii gaafa maallaqa kennite garuu namni sun sababii maallaqa kennite saniin adda citta. Gaafa maallaqa liqeessiteef sababa liqaa maallaqaa saniif nama saniin adda citta. Kanaafuu yoo liqeessitee jiraatte hin gaafatin dhiisi ofii beekee siif haa kennu yoo qaana'e. Yookaan immoo gara fuulduraatti of sirreessaa. Si jammari osoo qabaanne osoo maallaqa qabaanne shintibeetii namaan dhinu. Osoo qabeenya qabaanne shintibeetii namaan dhinu. Nu'uu biyyuma keenya keessa teenya. Marre kanaafuu gaafa biyyaa baanee gola ormaa keessa hojjennu maal gocha maallaqa namaaf liqeessinaa. Nutuu hiyyeessa taana shintibeetii dhiqaa irraa miti himaa. Nutuu homaan qabnu taana shintibeetii dhiqaa jirraa miti himaa. Osoo qabaanne maqaan keenya kan inni gaariin maatiin keenya dirribee jedhanii nu yaaman. Maqaa koo walee jedhanii na yaaman har'a kaddaama jedhamee waamamaa irra gola madaamii keessatti. Siniif galee uffatan kaleecha mircaadhaan maratee uffadhu har'a garuu yuunifoormii nama sadi seesisu keecha lixeen kophaa kiyya isa keecha oolaa jechuudha. Kan kalee gaafa maatii kiyya bira jiru sagal dhiqadheetu sagal filadhu har'a rifeensi kiyya akkanumatti oolee akkanumatti bula dhugaa isinitti maali gaafan dadhabee fa'a. Maarree osoo dureessa taane osoo maallaqa qabaanne jiruu akkanaa kana jiraanna. Kanaafuu yaa obboleetti koo maatii keetii waan gochuu qabdu. Maatii kiyyaa kana godhuun qaba jettee yoo yaadde dhuunfatti ergiitii waan gochuu qabdu san godhi. Kan maatii keetii waan gochuu hawwitu san gooteen alatti maallaqa kee kaawwan irratti du'e asumatti qabadhu. Namaafis hin liqeechinii namaafis hin kennin. Kana bichaa miti. Ijoolleen baatiidhaan maallaqa keechan madaamirraan fudhanne. Madaamii itti amanamtuudha jettanii maallaqa keechan bira teechiftanii. Wanti maallaqni madaamii bira taa'u waan nama godhu mudannoo cimaan na mudatee jiraana. Viidiyoo biraatiin isin deebi'a isaaf immoo. Garuu immoo isin madaamii teechan bira maallaqa ji'a lamaa olii teechisuun qabdan. Maallaqa keecha sinuu ol kaawwachuu ni dandeechu waan ta'eef naaf kenni jettanii irraa fudhachuu. Gaafa isaan mindaa keessii kennuu didan ani tolan hojjedhu tola hojjechuu hin danda'u waan ta'eef gara biiroo na deebisaa. Yookaan gara biyyaa na galchaa jedhaa malee baatii lama madaamiin takka harkatti mindaas keessiif hin kennitu taanan hin hojjetin. Baatii tokko yoo dadhabde lama yoo siif hin kennine ta'e mana san hin dalagin. Baatii lamaa ol mindaan keeshii bira ta'e taanan mindaa ishiirra jiru kan baatii lamaa san biirootti si deebisanii irraa siif haa fuudhanii cammartee mana sanitti hin hojjetin. Isaafuu maqaan keechan jijjiirrame. Isaafuu namummaa keechaa baane. Isaafuu ijoolleen isaanii manni guutuun nu ajajataa jechuudha. Namni nu ajajan hin jiru. Xiqqaa guddaan hundi isaaniitu nu ajajatu jechuudha.
kaayyoon nuti manaa baaneef, kaayyoon nuti gola ormaa keessa hojjechaa jirruuf, kaayyoon nuti har'a maqaan keenya jijjiirramee fi maallaqa qofa baqqa. Malee nutis namummaa isaanii jaalannee miti, isaanis namummaa keenya jaalatanii miti. Wanni ol sobnu tokkollee hin jiru jechuudha. Hin beekna gaafa biyyaa baanu, hin beekna gaafa jara kana bira dhufu, hin beeknu. Yaa Waaqayyo mana gaarii akka nu geessu si abdadha jenneeti isatti of kennineeti kophaa keenya. Biyya namni nu beeknu takka hin jirre. Biyya nama guyyaa tokko arginee hin beekne. Biyya guyyaa takkitti ijaan arginee hin beekne. Loqodaa guyyaa takka dhageenyee haasofnee hin beekne. Dhufneetoo loqoda san baranne. Loqoda san barachuuf aarsaa kaffallee. Hojii mana isaanii barachuuf aarsaa kaffallee. Nu arrabsanii akka barbaadan nutti ta'anii nutti iyyanii kutaa keenya galaa boo'aa imimmaan keenya xaragachaa isaan bira hojjennee har'a immoo gaafa fooyyofnetti mindaan keenya isaan bira taa'uu hin qabu. Nuuf kennamuu qaba. Akkuma gizee hojii isaanii dalagaa isaanii nutti iyyan nutis gaafa mindaan keenya ga'e iyyannee harkaa fuudhuun mirga keenya jechuudha. Isiniif galee yoo isaan mindaa keessa isiniin kennine ta'e lakkoofsa ejensii keessanitti dawwaluu. Kanas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa viidiyoo kiyya kana keessaa waa baay'ee argattu jedhee yaada. Anammaaf viidiyoo kiyyaa sumarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa hanga xumuraa dhaggeeffadha. Yaadaaf qeeqa keessan immoo koomentii jalatti naa barreessa. Keessattuu waa'ee maallaqaa warroonni si mudate mudannoo kana warroonni qabdan bal'innaan naa barreessaa. Anis yaada akkasii nan barbaada. Maaliif jennaani anis immoo sinirraa ibsa tokko nan barbaada jechuudha. Sinin jedha egaa viidiyoo kiyyarraaf qabadee dhufee kanuma fakkaataa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii.